Yey. Ottaga. Garaanaaree gubatee diinaa fi fira ofii gargar baasee hubatee fira keessa hin jiru alagaa keessan jira alagaa wal gurmeessee na ajjeesuuf tirtiraa anis dheeysee hin galuu qallaansoo qabu jira yoo du'e na ambooyina na dhaqqabaa yaa firaa. Garaanaaree gubatee diinaa fi fira ofii gargar baasee hubatee fira keessa hin jiru alagaa keessan jira alagaa wal gurmeessee na ajjeesuuf tirtiraa anis dheeysee hin galuu wallaansoo qabu jira yoo du'e na ambooyina na dhaqqabaa yaa firaa. Fira jechuun yoomiif ka dhufee wal gaafate kan rakkoo wal baafatee garaan koo na hooree onneen koo na booree qabbanni garaa kooti oowwe gadhee aarri garaa koo ba'e gadiin bineensa na nyaatu gaamunyarree luuchen garaa fincaanii nan dhaantu gaamunyarreen anillee hin dhaanamu galee kutaa gurgura kilaashii bitaa fidaa yoo jerri taa'u diddee mutuutni sii fitaa mucaa kan koo fudhadheen bosona kan koo lixaa anatu abbaa biyyaa eenyutu natti gora bosonni duruu kiyyaa. Goota hin arrabsanii yoo gorbatan seeraanii geeydarsan caccabsanii geeydaran qajeelaanii yoo goonni ka geeydaruu luunni garaa dadhaba luunni goota tuttuqaan harkumaan lubbuu dhaba dabeessi lubbuun hiruu lubbuu hiree balleessa namichi nama hamatu maqaa namaa xurreessa. Namni nama waanyu kee nama balleessa anillee nama ga'u maqaa namaa hin dha'u namni. Yeey! Dhugaaf duudha. Seenaa wooma gabaabduu takkaan jaabeeytani. Wooma gaggabaabduu takka jenna gaaslaa ni dhiifnattis nun dhiiftu. Nu dubbannattis waa nutti hin toltu. Afaanuma kanaa dubbachuu hamma gartee nama jibbisiisu takka ga'ee jechuudha. Maaliif? Takka gammachuurraa haasoineen beeynu rakkuma malee. Takka injifannoorraa dubbanneen injifannoo himanneen beeynu booya malee, injifatamuu malee, miidhamuu malee. Takkaas gammachuun himne miidhuma himnaa jechuudha. Hamma yoomitti miidhuma qofa himnaa nutiin kun namamu. Yoo laalle namuma fakkaanna garuu nama jennee afaan guuttannellee of yaamuudhaaf hedduudha itti rakkanna. Hedduu itti rakkannaa jechuudha. Barakaanis yaa Oromoo waggaa Oromoon eefa gabroome silaa hangi isaa hin beekamu eefammoo roorroo himatu seene qabsotti seene waggaa 50 rakkoon teenya maali? Maal qabna? Rakkoo maal qabna? Maaliif bara dhufaa dabra nama nun geenye miidhamnaa? Waan Oromoof hin galin takkaa jira. Waa lama qofa. Wanni Oromoon galin tagaluufillee teenya. Ta Oromoon if duuba deebitee of ilaal ifuma dura malee rakkoon as jirti. Oromoo tana keessa Oromuma tana keessa akka zalaalam Oromoon numa boochu imimmaan hin qorfanne ka godhu jiru Oromuma kana keessa jira. Oromoon deebi'ee ilaaluu hin dandeenye jechuudha. Harka immoo irraan fudhatanii maraatatti si fixan. Takkaawu jibbaa wayi takkaawu akka nama jibbitu. Nama akka gandummaa yaadu akka gosummaa yaadu akkasitti si ilaalan garuu sanii miti. Namuma Oromoo tana keessa jiru ka Oromoon kun akka bara agadaa boo'icharraan baan gabrummaa jalaan baan sadoon agarre zalaalam gabrummaa jalatti akka jiraatu namuma Oromoo tana gurguddaa ka Oromoo waa nuu godha waa beeka isaa waa nuu fida jee eeguutu Oromoo akka isiin zalaalam naman taane biyya ta'uu dhiisi nama akkan taane namni godhaa jiru Oromoo keessa jiraa jechuudha. Isaan sun eenyu jechuun ooltan. Isaan san ammatti maqaan himu maali? Yoo maqaa jara sanii nam 12 laat
nam kudhalama takkaa Oromoon firraa dhaabuu yoo dandeesse takkaa yoo firraa ajjeefte malee Oromoon humaa hin arku. Jala mureetiin isin hima. Nam 12 jira. Warri Oromoo irra dalagu jiru. Akka Oromoon zalaalam du'a jalaan baane hidhaa jalaan baane mirga tokkoon arkanne barayyuu akkunuma boochu barayyuu akkunuma qabsooytu qabsoon isii achi kan hiine akka tarkaanfii takkan finne akka seexii akka nama taate addunyaa tanarratti Oromoon hin beekamne nam 12tu irra dalagu jira jechuudha. Namoota san eenyu jettanii nan gaafatin amma. Maaliif nama waa godhuutu hin jirre himus waan takkan gootani usuma irra wayyaa jechuu anuma qofaat diina ta'a kanaafuu usuu kiyya irra naa wayya isuu naa wayyaa jechuu gaafa isinii galtee aylii horattanii waa barattanii isinitti garsiifnaa jechuu amma ayriin godhannee if hin taane wal hin taane maali rakkoon keenya jettanii deebitaniitu if hin gaafanne isinitti himuun hin fayyaduu jechuu garuu akkanuma jilmatti beeka nama 12 nam 12 taakka 2 3 jenne nam 12 ka Oromoon tun akka naman taane if hin taane wal hin taane humnan taane kan godhu jiru jira jechuudha. Namoonni sun waga Oromoo waa lama nama san takkaaf keessaa uggurtee firraa achi baasu takkaa ajjeestee lubbuu isa keessaa hoo baafte malee Oromoon qabsaayis dhiisis hiriiras bahus baad iyyis iyyuu baad waa takka jechuudha. Jarri taa'ee sirra dalagu jira jechuudha. Gadda kan kee gammachuudha jaan. Booya kan kee qofla jaan. Hiriira kan kee waca jaan. Wareegama kan kee quufaa jaan baalage jaan. Akkasitti Oromoo miidhu jira jechuudha. Akkasi Oromoo miidhu jira. Gaafa iftaatanii waltaatanii of gartanii samaalii jettan. Gaafa san isinitti himnaa jechuudha. Addaan baafandee kacubbuu irran keenya jechuudha. Kacubbuu irra Oromoo mataa Oromooti beekaa Oromooti hayyuu Oromooti. Akkasitti eeydanii jechuudha. Way isamoo jiruuf jireenya qabsoo Oromootti dhabee jettanii isin. Garuu jireenya dhabne jiruun dhabne jiraachaa jira. Jiraachuufis jira jiraachaas ture jiraachuufis jira. Oromoo irratti dalagaa jira jechuudha. Laaltu Oromoo. Saaleenci dhale. Saaleenci dhale laal. Saatuun leenca dhale. Fooleen isaa horii, bifti isaa horii wajji bobbaa, horii wajji gala. Horii kan kee leenci ganamuu numa nyaataa jechuudha. Ganamarraa matuma garta jechuudha. Mooratti ol galchiteeti ganama mata garta. Wilii ibidda shiddattee halkan kana guutuu taa'aa bultaa. Horiin horiidha hin marratu hin dutu waan alaa dhufu irraa heedaa isa keessatti hin beeytu ganama ammas matuma garta. Ganama matuma garta. Way ajaa'iba sauma akkam dhufee eessaan nyaata jetta inni guyyaa dheedaa loolu horii wajjii dababboyeetuma galabba. Galgala inni nyaataa bulaa horiin mooraa keessa hin dutu mee akkam gooteet leenca horiin dhale gartee saani kee dhale ka horii fakkaatu ka horii keessa galu ka horii wajji bobba'u ka horuma san nyaatu of keessaa baaftu. Namticha gartee akkana jechaatiin ture. Nama na dhaggeeffatu dhabame. Nama saasan leenca san horii san keessaa baasuu dandeet Oromoo bilisa baasuu danda'a. Nama gartee leenca saani dhale ka horii fakkaatu san ka bifa horii qabu ka horii nyaatu san horii saniin adda baase yoo horii saniin adda baase horii san gartee nyaachamarraa baase qofaatu Oromoo bilisa baasuu danda'a. Kaanoo hin danda'u jechuudha. Tiisiteetuma galchita halkan leencan irraa eega jetteeti ati alaa dhufee nyaata seeta dhaabbataa bultaa ganama masmatuma qofa gartaa jechuudha. Gaafa tattaa'u fixe nama san haga san adda baaftutti Oromoon akkana isa godhu jiru ifumaaf dhalchee jechuu dubbiin. Oromumaa dhalchee Oromoorraa dhalate Oromiyaa dhalate Oromoof dhalate. Santu Oromoo irra dalagu jira. Eessa taa'e
qabsoo Oromoo keessa taa'e qabsaa'aa keessa jira jechuudha. Qabsoo keessa jira. Hawaasa alaatti hin eegina. Takkaawuu oppidiyootti hin eegina. Habashatti hin laalina. Qabsoo Oromoo keessa jira jechuudha. Santu qabsoo Oromoo bakkaan ga'uu kute. Kana ofirraa yoo baasuu dandeesse Oromoon gaafa san qabsoo gootaa jechuudha. Barbaada itti yaada. Itti yaada barbaada. Qabsoo goon wareega kafal qabeenya baam lubbuu itti gabbar achuma jirre jechuudha. Achuma. Leenci sunnumaa heddummaatatti amma ifiifuu wal dhaluu eegalee jira jechuudha. Eegalee jira ilmaanis ni jirti. Ilmaan isaa addaan baafatu hin dandeenye. Dhalee jira immoo. Dhalchee jira jechuudha. Achuma keessattuu dhalee jira. Ilmoostitti guddisaa jira. Dubbiin Oromoodhaa jajjabduu jechuudha. Jajjabdu. Oromoon yoo if laalee aylii horatee if barbaade malee. Yoo Oromoon if barbaade malee. Akkas. Kan akkam taanaa lama. Lama mas. Mee maaltan. Hiriira ni baana bayinaa miti. Baha. Hiriirri haa baamu. Baroota biyyoota alaa kana keessatti bara meeqa baane addunyaan hagam takka nu jalaa dubbattee hagam dhimma Oromoo laalaa jirti jennee yoo laallee maaliif dhimma Oromoo kana addunyaan laaluu dadhabdee arguu dadhabde sabab bara 2014 irraa kaasee 14 irraa kaasee haga bara 2018tti Oromoon addunyaa tanarratti hiriiraan dachiiraase garuu addunyaan bakka hin kennineef deebii hin kennineef jalaan dubbanne ummanni kun maa waataan jenne akkasumaan itti fufnee jijjiiramni dhufe jennee guganne aboo afa miila tokkoon ala taa'inye miila tokkoon ol seenuu irra ture miila lachuutiin dhayinee itti gallee jechuudha. Maaltu dhufe haa galaan akkanumatti namticha kalee diinaan ture gaafasiis iyyaa ture. Nun dhageessanii jechuudha. Oromoon nama dhaga'uu qabuu fi nama dhaga'uu hin qabneewu addaan baafatee hin beekne. Siyaasaa wacaa siyaasaa hawwii keessaa bahuu hin dandeenye. Hin bilchaannee jechuudha. Hin bilchaanne. Hiriira bahuun ni barbaachisi gadaan keenya. Hiriirri kun hoggaa bahu itti dhumti isaa ho'ees. Hiriira bar bahanii nam 5-10 diidam wareeganii manatti ol dachanii ammaas hoggaa wanni takka taate gabbahanii hiriira bahanii nam 15 wareeguun Oromoo hir'isuu jechuudha. Oromoo jiilchuu jechuudha. Oromoo gootomsuu miti. Oromoo injifachiisuu miti. Hiriira bahu. Hiriira akkami baan yoo baanee maaliin gal yoo akkam taane gal akkami galuu qabna dura lafa kaayamuu qabaa. Hiriira kana baanee hiriiraan baanee biyya tana mootummaa sana jiisine mootummaa qawwee qabu kana hiriiraan jiisine bakka san nama kaayannoo maal qopheeffannee qabna. Eega waraana bilisummaa Oromoo ta'us yeroo hiriirri kun bahee mootummaan kun gatan taretti bakka san qabachuuf qophii gayaa goosifnee jirra godhee jira wal marii qabnaa waraana bilisummaa Oromoo saniin. Sa'a tanatti murtee isaa humni keenya gayaa ka fincila godhaa mootummaa jeeqa isaan immoo irra deebanii kaampii gurguddoo dhaanii dhuunfatanii mootummaa san dhuunfatuuf ga'umsi keenya hammam takka wal gaafannee. Waluu quban qabnu jechuun garagaraadhaan waa labsina garagaraadhaan horiina. Kun immoo diinumaaf tumsu diinumaaf wal nyaachisu malee qabsoo miti. Taak. Lama. Dhaabbileen karaa nagayaatiin Oromoo bakka bu'anii jiran arra mootummaa san dhuunfachuudhaaf qophii qabanii wal quba qabanii wal qabanii ifiifuu wal fixuuf walitti yaa'utti jiranii. Dura ummanni Oromoo barkeessoo keessa kan keetii sirreeffatu dursaa jechuudha. Diinatti hawaasa kee gabbaaftee ficcisiisuun dura
fixuun dura wareega kafaluun dura wareega kafalu kanarratti dhaabbileen Oromoo dhimmi Oromoo fi Oromiyaa namni nagalcha jiru hundi irra walii galee jiraayi. As jirtii jechuudha. Hirrinni keenya as jira. Bar yoo fafoomum miidhamum keenya qofa kalaallu taate fafooma nu keessa jiru yoo sirreeffatin diina injifachuun dandeessu jechuudha keessa. Kaal dhaaba meeqaa jira? Dhaaba meeqaa jira jechuudha. Bakkalcha yaaya baga nagaan dhufte. Dhaaba meeqaa jira? Dhaabni Oromoo kun amas sadii eefa biyya gale. Nama walirraan ajjeefne biyyan qabnu biyya takka qabna. Wanni irra wal dhabnus takkan jirtu. Wanni kalee gartee karaa qaxxaamuraa jennee yaanes takkalleen bakkaan nun geenye. Aboo akki kun nun baasu waa takkalleen qabnu kunoo qullata teenya. Harka namaa eegganna. Maalirra wal dhabne jee sila aylii dhugumatti saba kanaa fi biyya tanaaf kayyaa'an taate ilaalchaa fi ejjennoo biraa kaayoo biraa yoo of keessaan qabaanne taate qaata walii galanii jechuudha. Wanni isaan walii galuu dhoowwe akkuma bifni addaa yaadni isaanii adda ejjennoo adda addaa mul'ata adda addaa kaayoo adda addaa qabanii jechuudha. Akka Oromoo tana godhuu deeman akka Oromiyaa godhuu deeman. Gariin isaanii Oromiyaan Itoophiyaa tanaan adda bahuun taatu maalirratti hirkate? Itoophiyaa keessatti Oromoon Itoophiyaa keessatti dimokiraatiin uumamtee Itoophiyaa keessatti mirgi isaa kabajamuu qaba malee Oromiyaan biyya ta'uu hin dandeessu ja. Maaliifi kana jaa jettee yoo duuba deebitee ilaalte waa lamaa jira. Sababin calculation isaan dhaatan Oromoon amantii sadi qaba. Amantii gurguddaa lamuma qaba. Kiristaanaa fi Islaam. Warri Oromoon Islaamaatii fi Kiristaanaa warri Islaamaa Oromoo Kiristaanaa shakku. Oromoon Kiristaanaa immoo Oromoo Islaamaa shakkii guddaa irraa qabdi. Wanni bilisummaa teenya dura gufuu ta'ee dhaabbate waan kana. Shakkii irraa qabdi. Maaliif akka shakkitu isumaa beeka? Anillee numan beeka keessa deemuun barbaadu. Tuqeetuman isin garsiisaa jechuun yoo qalbii qabaattan itti yaaddan. Wanni gabrummaa nurra hidhee gabrummaa bilisummaa nu kute waan tanaa jechuudha. Shakki qaban. Gaafa chaartaraa bara 91tiin isin hima. Tanaasumattiin bira kuta. Guyyaan dhufaani gaafa guyyaan dhufeen sirrittiin guututtiin istirii isiitis maaliif akka kana godhanis eessarra ejjetaniitis guutut nama dubbiin galeef beeyta amaraata gooti Oromoon nama dubbiin galeef diinatti ilaaltii jechuudha. Warraan barattu warraan fudhatu. Bara 91 Leencoo Lataa manguddoo qolee Oromiyaa kutaa 11 irraa walitti qabaniiti gullalletti walgahii godhan. Gullalletti Oromoo kutaa 11 irraa yaamani gullalletti walgahii hoggaa godhan. Maaltu ta'e seetan? Hoggaa azaanni azaaname. Akka jirutti manguddoon dhufte sun irra caalaan kaateeti walgahii gullallee keessaa yaatee karaa masgiidaa kutte salaata. Leencoo Lataa guyyaa san Oromoo keessaa utaalee jechuudha. Guyyaa san Oromoo keessaa utaale. Hay awwannin qabsaa'eef biyya Islaamaa kennuudhaafi jecha isaati anirran keenya. Achirra jedhee hoggaaniin itti yaate wanni Oromoo gabroomsu jiru tanaa jeetiin fudhate. Akka jirutti irra hedduun Oromoon kutaa 11 keessaa dhufe manguddoon sun irra guddaan Oromoota Islaamaa ta'an. Hay dhaqee bakka garittuu dubbatee jira. Hay bo'aan Oromoodhaan see malee wayin Islaamaaf qabsaa'ee ije Leencoo Lataa. Guyyaa san gartee guyyaa san bayee jechuu qabsoo Oromoo keessa. Oromoon akkam bilisoomne akka waraanni Oromoo sunis faca'u akka qabsoon Oromoo laamshoytu irra dalagaa ture. Ka'ee biyya alaa dhaqee gaafa ibsaa guutamaa maakalaayii dhufee Finfinnee 92 galee ibsaa guutamaa hidhaa baasee kan deeggaraan hidhamu kan miseensi hidhamu kan ajjeefamu deemu Nadhii Gammadaa mana san keessa jira. Ibsaa guutamaa wajjin hidhaa san keessa jira. Ibsaa guutamaa biraa fuudheeti as jidduun laala Nadhii dhiisee jechuudha. Maaliif dhiise? Ibsaa guutamaa gadhiisanii fi Nadhii wanni irra didaniif hin jiru. Ibsaa guutamaa biraa fuudheet
Nadii dhiisee deeme nadiin islaama waan ta'an addu'ee jechuun nadii ajjeesanii dhabamsiisan. Isaan lachuu jaallanii jechuu qabsaa'ota sabaati. Leencoo Lataa nama sani har'a Oromoon sammuu qabaa beekaa keenyaa jettee har'allee jala deemtii jechuu dubbataa ta'ee kunoo miidiyaa adda addatti affeeranii Leencoo Lataa seenaa isaa himan namni akka Leencoodhaa Oromoodhaaf hin dhalannee jani. Akkanatti gartee dubbiin takka takka kannaa jirta. Eenyu namni nama yaada kannatuu fedhu jira gadaa keenya yaada kannatuu fedha. Namaan miseejii erge namni miseejii ergite sun yoo yaada kannatuu fedhe takka takka barreesse. Akkasitti nyaadhamnee jechuudha. Sammuu Oromummaatiin miti sammuu gartee amantiitiin sammuu diinummaatiin warra Oromoo keessaa yaaduu jira. San of keessaa qulqulleessuu yoon dayin Oromoon gartee bakka gayuu hin danda'u. Isinii gala. Arrallee sanii beekaadhaan irratti. Kanaaf qabsoon teenya alagaan nu dura dhaabbatte kan jirre ifiif wal dura dhaabbachuutti akka jirru barree of duraa wal kaasu. Of duraa wal kaasu hubannee diina of keessaatii fi diina alaatii fi diina keessaa addaan baasnee laaluu dadhabu qabsoo jenneetuma oriyaa oolu hiriira kanoo maaliif waan takka qopheeffattee fixattee lafa kaayattee tokkummaa cimsattee dhaabotii Oromootii fi gareewwan Oromoon garee wal qoodde tana garee yaadu tana waliigaltee waliigaluu baattu dhaabamsiiftee of qopheessitee instituutiina jaarmaya hiriirri gartee hiriiraan ba'eef hawaasni mootummaan ta'u mootummaas qabatuun ta'u dhaaba mootummaa san sii dhuunfatu lafa kaayatte ga'umsi isaa gahee sa'aa tanarratti biyya tana dhuunfachuu dandeenya jennee lafa kaayannee akka sabatti akkasitti hiriirri sunis yoo ta'e waan ta'u kan du'es du'e kan addan dhaamnetti hoojumii fi hojjaa lakkisee qiixuma jiruun Oromoo yoo lafaa kee ni dhuunfattaa dhaabni kan keessuun bakka sii dhuunfata waan sii dhuunfatu san qopheeffattee jirta. Arrammoo wanni qopheeffannee mootummaa kana ittiin dhuunfatuu dandeenyu fincila goonee mootummaa kana kan gadan tarsiifnu kan dadhabsiifnu yoo taatellee mootummaa dadhabde san bakka sanii buqqisee bakka san kasii qabu lafa hammam takka qophii qabna wal gaafannee wal hubacha harka lafa jalaa fi dirrebaa fi lafa jalaanis waan wal hubachiifne qabdani anin beeku anin qabu tiyya. Humni akkasiitis ammaan tanatti jira je'eetis hin amanu. Humni waraana bilisummaa Oromooti humni Oromoon qabdu malee dhaabonni Oromoo jiran caasaa gartee biyyaan dhuunfatan sanuu qaban waraanni bilisummaa Oromoo sanoo sadarkaa sanirraan geenye jabeessinee sadarkaa saniin geenye yoo fincila kanan lafaa kaane fincilli kun bakka dhuma isaa beeyna kan wareegamullee kan wareegamu sanillee dhuma isii waan beekuuf gammachuudhaan itti wareegamaa jechuu ammammoo yaaddoodhaan sodaadhaan gabbaa jechuu namni kun sodaadhaan lubbuu lama taatee gabbaate dhumaatii turre guddataa. Dhumti namaa sunoo itti gabbaydi isaa maali? Kan arra dura du'e sunoo maal nuu fide? Diinuma nu fide moo arra dura Oromoon fincila goonee dhumne san diina nu fide moo fira nuu fide? Sanirraa barnoota fudhannee hayyee ammaas oppidiuma wal jijjiiruu deemtan moo qophiidha qabdanii umbanni Oromoo dhaabileen Oromoo falmattoonni Oromoo qophii hagam takkaa qabna. Qophii irratti itti kakkaanee hiriira baatii takka walitti dhaabnee yoo itti fufame mootummaan kun kan jigu yoo ta'e qophii bakka saniin dhuunfannu qabna moo oppidiuma keessaa akkuma malee takkaa'u jeneraala tokko qabata takkaa'u gartee oppidiuma keessaa wal jijjiiruu yaana moo qophii akkam qabna.
Tanarratti takkaa waliin gaafannee jechuun iyyineetuma horii malee iyyinee horii miti. Amata 50 qabsoo guune jarjara kana waliin nu buuse maali? Maali hanqinni keenya? Osoo kalees gaafa 2016 irraa kaasee fincilli godhamu dhaabbileen Oromootii fi hayyoonni Oromootii fi aktiivistoonni Oromoo walii galanii falmaa kan godhan taate walii galanii waa qopheeffatan taate har'a oppidiyoon shamtuun carraa harkattee deebinee dhumaatiin tun nutti hin dhuftu hidhaan tun nutti hin dhuftu ajjeefamnu kun nutti hin dhufu sunilleen har'allee waan nu hubachiisee fi waan nu gorsee fi waan nu galche hin qabu jechuudha. Maaliif nuti kun nama moo jaldeessa jenneef laallare moo waan nama fakkaataati? Bakka tanaa jechuudha. Bakka fiigan dhaqan suuta deemanis ni dhaqan. Suuta deemanis ni dhaqan. Uummanni Oromoo yaadan amma anjuu kana hin qaban. Yaada wal hubachuu, walirraa fudhachuu, wal dhaggeeffachuu, tarsimoo baafachuu, humna ta'uu hin qabanii jechuudha. Kaan olja, kaan gajja. Agaagul jechuudha. Halbakkuun useente tana. Halbakkuun cirracha kopheessi seena jechuudha. Halbakkuu jechuun cirrachi kopheessi seennaan deemtee bakka yaadde gahuu hin dandeessu. Hiriyaatee karaa kana si bira kuta. Si duubaan dhufee si bira kuta. Odumaati minnik jettu cirrachi kopheedhaa miila si diddira. Gatteessee firraa baaftee keessaa hurgufattee deemu maaltu si dhoowwe ati sammuu qabdaa surri qabdaa yaada qabdaa. Kalaga halbakkuma tanaan itti yaa'u jirti halbakkuun nu seentee jirti. Eessaan deemnee amni keenya bakka gaa. Nu duubaan dhufee bakka ga'uu ta'a jechuudha. Warri of qopheessee halbakkuu firraa baasee tokkummaa isaa walii gala. Fakkeenya yoo fudhanne warri Itoophiyaa jiru kun Habashoonni dhaaba adda addaa qabaatanillee Itoophiyuma irratti waliif galanii jechuudha. Itoophiyaa irratti walii galan. Nuti immoo dhaabota adda addaa qabaanne Oromiyaa irratti waliin gallu. Kaan Itoophiyaa ja'a, kaan dimokiraasii ja'a. Oromiyaan Itoophiyaa keessaa baatee jiraachuu hin dandeessu ja'a. Kaan immoo Itoophiyaa faraqaa teenya nutis bulchuu akka nu bulchaniif bulchuu qabda ja'a. Kaan Itoophiyaa dimokiraasessinee gartee Itoophiyummaan sun ka Oromooti ja'a. Yaanni Oromoo laaqa. Yaada laaqaa kanaatutu galii ga'uun nutti hin dhiifne. Kana eessa keenyatti ayyeemmaas gayyaamna hiriira Oromoodha. Mee gaafa Haacaaluun du'ee Jawaarfaan hidhaman nam meeqaa dhume? Dhiigni sun maalitti hiikame? Maal nuu fide? Guddaanuu nuun finne beekaa guddaanuu obbidiyoo gartee gabroota namaa waan namaa ergamaati ija irraa banee hambaa aangoo isaan godhe deebisee Oromuma ficcisiisee jechuudha. Galatan galchineef qeeroo tanaan, ijoollee tanaan, tumsa hayyootaan, tumsa gartee aktiivistootaan bakka tana geenye jarri kun qooda kalee nu biraa qaba. Jara kana akkana godhuun qabnuun jenne. Dhiiga isaaniitiin dhiiga biraa gannaquu mudan. Dhiiguma keenyaan finne dhiiguma keenyaan ammallee dhiiguma keenyaan dhiiga biraa dabalaa jirraa jechuudha. Hayyee ammas dhiiguma keenya saniin dhiiga biraa dabaluu deemna moo? Du'a teenya sanitti du'a biraa dabaluu deemna moo? Maali duunee hoodhumaa maayii akira isiidha? Akkamitti xumuramu teessi waan xumurruun sun maaltu lafa jira jennee maa itti yaaduu dadhabne nuti kun nama. Kanaafin fudhatama na biratti hin qabne jechuudha. Tokkollee nu wannummaan Oromoon deemtuun haga Oromoon abbaan fedhe humna qaba jaa. Ka humna qabus kan humna hin qabnes waluma qixa bahuu ta'a. Biyya takka maqaa tokko waan qabnuufi. Anaa humna sirra qaba. Ati maan naasi dura qabsoo godhe. Kan kalee amata 40 qabsoo fi kan arra qabsoo seenellee wal qixa. Hurreen yoo gaara cufte gaarrinuu yoo mul'ata. Hurreen lafarraa kaatu bakka maraa mul'ata. Muratallee ni jiraaje. Kani duubaa hordofee dhaqu bootaa jeynoota. Akkana kaante kalee. Hurreen yoo gaara cufte gaarrinuu yoo mul'ata. Hurreen lafarraa kaatu bakka hundaa mul'ata. Akkasii jira. Kutatallee ni jira kani duubaa hordofee dhaqu bootaa jeynoota. Yaa Oromoo kuttee haroon gaara cilaaloo diinni nu keessaa badegaa waliin wallaaluu je.
Kanaaf na duubaan dhufee maana bira kutaanis hin taatu jechuudha. Kuta taatu kuta. Kuta taanni kuta si bira. Yoo dhufee duubaa si bira kutee soraba wali naaftii kana bira kute kun kalee dhufee jenna ajjeesuudhaaf itti yaannaa jechuudha. Akka jaartii masaanutti walii hinaaf. Akka jaartii duuba bifa kanaan dhiini kaleetu dhiiga biraan nu gaafate dhiini har'a ganna quyaan akka duu namni beekaa gabbee nagaan galuun akkan jirre biyya jiru heera jiru bulchaa jiru ni beeytan namni gabbee nagayaan akkan gallees ni beeytan dhiiga kalee ganna qabne san niin dhiiga biraa ganna inamoo dhiiga kanaan xumura itti goona akkamitti xumura itti godhuu dandeenya hidhamaa qofa laalina hidhaa warri hidhaatis obsuu danda'u irra jira dhugaa yoo dubban Maandeellaan amat 27 hidhame Maandeellaan amat 27 hidhameeti abbaan gootee jechuun baatii torbatti hidhaaf adoodu nurra jiru ani nanas taa'u kun mana hidhaa Itoophiyaa Maqalee yoo ta'in bakkaan itti hidhamin hin qabu. Isaan amma qilintoo mana hidhaa Dirrebaa kadamni dhaqee isaan daawwatu kanatti baatii torba ji'a 11 Xooraayiloot Finfinnuma keessa Xooraayiloositti giraawandii keessa ture. Gaafa san ijjiti yana dadhabde amma mobaayila kanan arku barroo mobaayilaa manzaraan malee. Baatii 11 jechuudha. Halkan guyyaa kana tuman. Finfinnuma keessa azaana Finfinneen dhaga'u iyyansa qeensiin dhaga'u Finfinnuma keessaa beek. Ji'a 11 jechuudha. Kakunoo nyaata aga sareelaa kabala takka naaqe carruuza. Daabboo firii takka naaqannan daabboo nu saatan. Ji'a 11 keessa ture gaafa achii gabba'u bicaa kanaan ta'e jechuudha. Bicaa kanaan ta'e laa bicaa. Amata meeqaan itti dhukkubsan. Hidhaadhaaf xooxifatuun qabu. Qabsoo hidhaan. Ji'a torbatti hidhamuu qaban Oromoon durammoo hidhaa san isaanii hidhaa jiru rafuu miti. Waan bu'uura qabu tokko namuu humaa harkaan qabu walqixa baanee humnas walirra hin qabnu qabsaa'ummas walirra hin qabnu. Heerummaan qabsootu kan kalee qabsaa'ee fi karra dhufellee qabsaa'aa walqixaa jechuudha. Kanaaf waan takka akka lamuu nutti hin deebinetti akka biyya tanatti abbaa ta'uu dandeenyutti biyyi irratti abbaa taanus noo tamii isiin yaadaan kaan Itoophiyaa bulchina jaa kaan Itoophiyaa dimokiraasisina jaa kaan Oromiyaa bilbiladoomsinaa jaa yaada sadeen kanarraa yaada tokkotti ejjennoo tokko irratti Oromoo yoo walii gale malee humaa dhufuu hin danda'u jechuudha. Maaliif ofiif qabsoo walit qabna ka Itoophiyaa dimokiraasisina juus Oromoo ka Itoophiyaa bulchina juus Oromoo Itoophiyaan uteenya Itoophiyaan nuyi juus Oromoo ka bilisummaa birmadummaa abbaa biyyummaa Oromiyaa barbaanna juus Oromoo. Kamii immaan tana kana keessaa ka qompii qabu. Namni yaada sabni tokko ka yaada sadii qabu ka biyya takka qabu. Akkamitti waa sadii hin deemuu dandayaa. Yaada tokkichatti hamma galanitti namni gabbee kunis wareegni kafalamu kunis wareega firiin qabne ta'eetuma hafaa jechuudha. Kana hubatuun nurra jira. Hiriiraa hori'uu miti dubbii tana sirreeffatuuf hori'ummaa dadhabame. Hayyoon, maanguddoon, dhaabbileen, qeeyroon, qarreen, abbaan gadaa, abbaan amantii waan kana fixuu dursaa jechuudha. Kana nama fixateetu diinatti ija babaasa. Yoo ta'an ifiifuu ija waliin baasaa diina kamitti ija baafta. Faarsii Yusuf baga nagaan dhufte jaalaqiyya nagaa fayyaami. Bar tanaan na dhibe. Namni yaada sadii ideolojii sadii qaba. Sabni Oromoo ideolojii sadii qaba. Ideolojii sabni kun tokko biyya takka qaba. Ideolojii sadeen kana cuunfanii ideolojii tokkotti hamman galletti akkamitti dhiigni kalee gabbahee dhume sunuu dhiiga biraa dhiiguma nu gaafate malee wanni inni nuuf fiden jiru.
dhiiguma dabalu jira ammas dhiiga biraa daballee dhiigni kunis dhiiga biraa akka nu gaafatu godhumo ideoloojii keenyaaf yaada keenya tokkoonfanne of qulqulleessinee qabsootti gabba'uu dursaa qajuun gaafii qaba. Warri hidhaa jirus Maandeellaan amma 27 hidhamee isaanumaan nu himeemi baatii 7 dadhabuun qaban. An Finfinnee tana qeeratti amal lamaan hidhame. Xooraayiloo ji'a 11 itti hidhame. Adaamaa ji'a 3 hidhame. Adaree biyyoo amas 3 hidhame. Galamsoo amas 3 hidhame. Harreen annee beek qabsoo saba kanaatiif saba kanaati. Taamiraan Laayinee fa'aa wajjin hidhame Xooraayiloo qeerraa alam baqqatti. Na beekan Taamiraan Laayinee fa'aa Dr. Taayyee Waldasamaa fa'aa Gaarumaa Baqqalaa kun ammaan tana kijibaan Kanada jira Gaarumaa Baqqalaadhaa Human Rights Watch. Amnesty International Human Rights Watch warra gaazexaa urji. Agasaa Lammeessaa Taklee Dhaaba. Adam Muusaa. Joolleen wajji hidhamne. Maal wittifatuun qabsoo. Dura ideoloojii keenya tolfatu instituushinii Oromoodhaa tokkicha yaada tokko qabu walitti cuunfamee tokko ta'ee as ba'u kan mootummaa kana dhuunfatuu fi caaseeffama guutuu qabu. Yoo san hin dandeenye dhaabbatu uummanni Oromoo immoo takkaa karaa waraana bilisummaa Oromootiin takkaa karaa dhaabolee Oromootiin wanni kun yoo ta'ee tokkommatti as baane malee dhiigumarra daballa malee. Mootummaa kana laaffisnus abbuma humna qabuutu qabatu taa takka jeneraalumaa qabataa takka oppidiumaa itti wal jijjiira. Jijjiirama akkanaa hoo barbaaddan baa isiniin waa takkaan isiniin dhoogu. Ayyaada kiyyaan dubbadhee beek hiriira baatanis bahu baatanis immoo wanni nan harkaa jiru dhiiguma dabaluu malee jijjiiramni dhufu kan jirre akkuman du'atiyya beekutti hin beekaa jechuudha. Maaliif humaa lafaan qabnu? Wanni qabnu sadarkaa sanirra hin geenye hin jabeeffanne hin tokkoonfamne hin uummeeffanne waraana bilisummaa Oromootiin hin uummeessine dhaabileen Oromoo akka isin jirtu isinuu gartanii maqaa malee wanni jiraan jirtu magaalaa Finfinneetii gabbaanii eeva Jawarfaan hidhamanii Baqqalaa fa'aan hidhamanii gammachuu ayyaanaa fa'aan Abdii Raggaasaa fa'aa hidhamanii hoogganoonni Finfinnee jiru kun abaluun jiru hundi isaanii takkaa gabbaanii araddaa Finfinneetti aantu. Amboo Sabbataa duukam dhaqanii dubbisanii hin beekan. Eessatti meessa filmaataafis yaa'an. Meessatti maraaraa tokkicha kagaafaa Hararii fi Baalee fa'aa keessa deddeeman Jawarfaa wajji deeme. Isa qofaa jiraa jechuudha. Warra gartee ganda keessa deddeemerra. Kaan takkaa magaalaa Finfinnee san keessaa gabbee ganda tokko dhaqee takkaa walgahii takka baasee dubbisee hin beeku. Akkamiin na filadhaa jee akki nama dhaquu fi bakki inni itti dorgomu waan nama dhibaati. Dhugaa walitti himu, dhugaa walii himuu wal jibbuu miti. Dhugaa jibbuunis waa takka bu'aan qabu. Bara akkasii faarsi. Kanaaf hin jiranii jechuudha. Jarreen kanaatu fincila goonee hoggaa biyya tana mootummaa kana dargeessine 4 kiiloo seenee nuu qaba jettanii yoo kan yaatan taate manaam. Bifa kanaan imbaas kan humni dhufee mootummaa kana bakka sanii darbee qilee buusun jirre hidhamtoonni keenya gartee hiriiraan nuu baasa jechuullee manaam. Takkittiin jirtu waraana kana immoo sabni Oromoo irratti waliigalle. Irra waliigalee wanni jirtu tana waan tana sirreeffate akkasii fi waraanni sun fedhu osoo hin ta'in akka sabni fedhutti. Jabeeffate hoggaa mootummaa kanaaf gartee hiriirri ba'ee uummanni ba'ee fincilli uummataa dargeesse. Kaampii takka gartee mooraanni jiru dhahee dhuunfate mootummaa kana 4 kiiloo san dhuunfatu akka danda'u. Humna gootee eefa raawwatte booda waan akkanaa kaaftaa jechuudha. Arra dirrumarraa kaastee akkuma dhiiga baroota dabree dhiiga kafallee
ammaas obbiduma keessa if jijjiirraa kanuma hidhamaa nuu baasu jijjiirsimnaa wareega kafalle yoo jettan itti deema immoo Oromoodhaaf waa fidaa dura Oromoo walii galuutu irra fardiidhaa jechuudha. Qabsoo waraanattis raaree labu baga nagaan qabsoo waraanattis walii galu waliin galle Oromoon ammallee qabsoo waraanattis waliin galle paartii irratti waliin galle ideoloojiin Oromoon qabdu sadii ideoloojii Oromoon qabdu kanarrattu ideoloojiin kun cuunfamee tokkotti yoo deebi'ee karaa tokkotti kan deebine taate ma'aanaan isiin fiduu teessu takkallee nuun jirtu jechuudha. Namuma gingilchaan laga dhaqe qofa taata. Duuba nuti salaalam nama moomee maal ofiin jenna. Kanaaf obsirree Oromoo deebinee faalaallu. Yaadarra wallamne malee adeemsarra wallamne malee ilaalcharra wallamne malee kaayyoo irratti walii dhabne. Immoo amma warra kaayyoo wallabnu kaayyoo irratti illee wallabnu hedduu jira jechuudha. Oromoo ta'e. Warri ilaalchaatii irratti gartee wallabe sun walii galu sunuu waliin galu Oromoonni waliin galu sunuu waliin galu tole waliin jiru akka ilmaan masaanuuti. Walii ilaalchaa fi yaadaan gargar bee sunuu waliin galu. Mee sanuu duraa walii galcha sunummaan osoo walii gale kaanitti deemtaa jechuudha. Warra ideoloojiin adda bee warra Itoophiyaa dimokiraasessinaa aju lan ideoloojiin adda bee Itoophiyaa Itoophiyaa dimokiraasessinaa kaanoo Itoophummaan tuunduu teenya Itoophiyaa bulchinaa akkuma nu bulchanin nutis bulchuu qabnaa faraqaan teenya lama. Kaan immoo Oromiyaa birmadummaa Oromiyaa barbaannaa jira. Waa sadii yaana nuti kun saba takka. Kakkana juu alagaa mitii jechuu Oromoodha. Kana addaan baafnee kana yoo waliin galchine Itoophiyaa jennus Itoophiyaa. Dimokiraasii jennus dimokiraasii. Birmadummaa jennus birmadummaa tokko irratti walii galuun dirqama. Yoo kana tokkicha kanarratti waliin galle bilaashuma bishaan feedaydaa jechuu Oromoo sitti hima bishaan mooyyeen nayxee yoo ta'u maandoo itti keessaa facaawanni keessa si hafuun jiru boqqolloo takkaa bishin gaafee dagiyaaba. Hanqina kana qabna. Wanni Oromoon irra dalagu hoggaa wacuma fedha. Waan firii qabdu dubbuu buura qabdu irratti hojjechuun fedhu. Kan ala jirus kan keessa jirus jaarsinis dargaggeessinis haawwanis shamarranis sheeyninis sheeyxaaninis dhaabninis gareenis hayyoonni baantanis aktivistiinis wallaalaanis hundinuu waan fardirra sunnaa fardeessa fardii dhiisee sunnaa fardeeffata. Namticha fardiin salaan ka sunnaa fiigu ka zuurii masgida dhaqee salaatu ka asrii bataskaana dhaqee salootii godhu. Kana jechuun hogganoota keenyaa fi nutillee walumaanu namticha zuurii masgida salaatee galga asrii immoo bataskaana dhaqee salootii godhu jechuudha. Kana mataan keenyaas kana guddaan keenyaas kana xiqqaan keenyaas kana. Kana qabannee eessa dhaquu deemnaa dura Islaam masgida dheetu masgidumatti salaatu masgidas ni salaatu. Asris bataskaana dhayxee salootii goota. Yaa Oromoo. Kanaafu nama lafa waltee muka wajji qoraa jan. Lafattu walin taane lafa walaa taanu. Ideoloojii tokkotti haa deebinu. Humna keenya haa qopheeffannu. Humna keenya hoggaa hanga tokko qopheeffanne booda fincila sanitti saaseennu. Hoggaa san kan duullee waan kana quba qabaa gammachuudhaan du'aa jechuudha. Warra durumaan dhagayin Oromoo gabrummaa jala dhiise saniif hima. Gammachuun du'a. Ammoo yaaddawaa deemaa jechuudha. Yaaddawaa gabbaa hiriira jee yaaddawaa namni yaadaan ba'e yaadumaan du'aa jechuudha. Hin galu. Kanaaf itti yaaduu barbaachisa. Keessattummaas warri alaa hiriira jirtan. Warri alaa hiriira baatan. Hiriira amata meeqa ala kana baatanii deebisaan isin harkattan tokkollee nun jiru. Dhiibbaan mootummaa sanirraan geessistan illee jiru. Addunyaan isin dhaggeeffataan jirtu.
marra takka ilma abbaa gadaa jettanii baatan marra takka abaluu oromoo jettanii baatan ejjennoon qabdanii faranjiin isin gartee jirti kudhan gara gaggaltanii kanaafuu namni isin dhaggeeffatu hin jiru. Kanaaf mari'adhaa dhaabbadhaa. Maal mari'attan? Guyyaa hiriira baatan san torbaanitti taa baatan guyyaa hiriira baatan kana kuulii dalaydanii waraana bilisummaa Oromoo san jabeessuudhaaf bira dhaabbadhaa. Bilisummallee argamsiisuu dadhabu. Maqaa Oromoo fi Oromiyaa kana gartee jiraachisuu danda'a jechuudha. Oromiyaa bilisoomsuuf Oromoon hundi waliigaluu irra jira. Ideoloojii irra waliigaluu irra jira. Gargaaruu fi dhiisi. Gargaari feetu dhiisi. Yaadaan gar tokko deebi'anii diinaaf tumsa ta'uu dhaabu jechuun qabsoo gargaaruu jechuudha. Gaafa akkas taane gaafa qabsoo qabsaa'uuf dadhabnus tumsuu dadhabnus yaada waliin fudhannee itti yaane qabsoon Oromoodha. Bilisummaa namuma haga amma gargaaru kanaaf bilisummaan ga'uu danda'a. Amma immoo ideoloojiin keenya tokko hin taanetti hin jiru. Kanaafuu akka maqaan Oromoo fi Oromiyaa jedhamu kun hin badne guyyaa hiriira baatanii hojii dhaabdanii hiriira baatan kana hojjedhaa guyyaa qabsoo ja'a waraana bilisummaa Oromoo san gargaaraan isiniin ja'a. Asumatti hin fixadhaa. Maaliif waraanni kun bilisummaa fidaafillee miti. Bilisummaa fiduuf waa hedduu hafa wiliidha. Inni nu hanqina hedduu qaba wiliidha. Maqaan kun akka hin banne ni teessaa. Maqaa Oromoo fi Oromiyaa ja'a kanaaf bada yoo ta'an. Tanaaf gargaara. Galatooma har'aaf asumatti hin dhaaba.